battalumangaa wanni dhufee farraantana akka guutuu Itoophiyaatti ulamaa'ota qabna. Ulamaa'ota bira dabree gamtaa majlis ulamaa'ota Islaamaa Itoophiyaa qabna. Kan akka federaalattis, kan akka Oromiyaattis, kan akka gartee naannawa hundaa jechuu guutumaa guututti. Kanaaf ani wani jechuu barbaadu. Ulamaan Islaamaa kan naannawa hundaa sirrii dhaggeeffadhu. Akka guutuu Itoophiyaattis walitti dhufanii, akka Oromiyaatti illee walitti dhufanii, akka guutuu Itoophiyaatti illee walitti dhufanii murtii waa'ee jimaatii wal qabatee osoo murtii irraa boodaa hawaasaaf laatanii bareedaadha je'itiin yaada obbolummaa yaada obboleessa keessa miskinticha san gartee kamni sottaa jiraatu san dharraa fudhadhagaa haaya boo jee gurbaan gaafaan faamiin tokko barra akkas jaawar haaya boo gurbaa joo san gartee gurbaa xiqqaa tokko xiqqishee tokko haaya boo arragaa dubbii majlisaati jee boo yaa majlisa keenya majlisni hajjii qofaa miti dhimmi isa laalchisu majlisa jechuun dhimma islaamaa qeensarraa haga rifeensa guutuu Itoophiyaa ummata islaamaa Itoophiyaa jiru hunda isa laalchisuu qaba. Waan rakkoo wayitaawaadha wantoota amantiidha wal qabatu hundarratti abbummaa fudhatee jechuu sigalee majlisni itti gaafatummaa fudhatee ulamaa gamanaa fi gamas jirtu waliin yaamee bifa bareedaadhaan karaa bareedaadhaan akka rabbii fi rasuul sallallahu alaihi wasallam karaa nuu godhanitti يا أيها الذين آمنوا مالجي رب سبحانه وتعالى أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم جابر فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول يا رب سبحانه وتعالى بل ربي دران درسي يا ور الله دقوم ستننجا أطيعوا الله ربي خيسن جل ديما ربي خيسن قالي ربي ساك إيبلا فردا وأطيعوا الرسول أكسمتي إرقما خيسن نبي محمد الله عليه الصلاة والسلام فردا قالي سات اللي فردا جا وأولي الأمر منكم ور أمري تيسن ربي سبحانه وتعالى إسن رتي شو ميغرتي ور غرتي أرانتنا خرا حق الرتي خرا أغرتي الرئتي قافة ما فرتي إسن بباسي سنقلشو ربي قديتي أمتا غرتي دين الإسلام ربي سبحانه وتعالى إسن رشوم علماء أوتا ولي قلامتي ربي لين قرآن خيستي بكيدو ددي بيجا يورا كونتا كرفتي جابر تنما صداچستو في تنما رفچستو في تنگياتي في تنگينا بوريستو ليو سن دفته معلومه كبا وسو غرتي غرا علماء سنير كيستن يا ربي سبحانه وتعالى خناف مجلسني ايتوبيا دا كان فدرالاتيس كان اورومياتيس كان نوبراتيس ديميسا ديم محجيتي متي براغدا يروم حجين دفته حجين هاغنا گيسي هاغنا بوتي اولباتي غبوتي خمبريدا نغمچيسا غرومو ديمي ويتاوادا dhimmi amantii islaamaadha namni yeroo amantii teenyatti rorrisu yeroo qaamni mootummaa amantii teenya tuffatu yeroo qaamni mootummaa amantii teenya arrabsu warri aangoo keessa jirus ta'e warri aangoo keessa hin jirres amantii teenya irratti yeroonii fi rorroo dadda uuman akkasuma yeroo gandaa fi gosaan namnummaan silaa qaala Allah wa qaala rasuul gandaan gartee addaan nu qoodu faa yoo argan ulamaan islaamaa ummatota akkanaa itti gaafatummaa fudhatanii ummata san gaafachuu qaban adabbii rahayu qaban sadarkaasan qabanii bar angoon isaanii bar angoo guddaadha bar billahi alaykum ifratti wallaalina an khanaan isin dhaama jechuudha by the way khanaaf majlisni keenya kan Itoophiyaadha joolleerraa dubbii tana fuudhaati walii galaamiti fuudhaati abbummaan isin dhaggeeffame dhimmi jimaa kun bu'aan isaa miidhaan isaa qormaanni qorannaan qo'annaa fi qorannaa dhaggeeffadhu gaa akkama opiidiyootiin dubbadha qo'annaa fi qorannaa jaaniin qo'annaa fi qorannaan barbaachisu godhamee gara shari'aatiin laalamee gara rabbiin subhaanahu wa ta'ala qur'aanaatiin madaalli hadiisaatiin alayhi salaatu wassalaam rasuularraa alayhi salaam laalamee bu'aan isaa maali rabbii biratti miidhaan inni qabu maali hawaasummaa irratti miidhaan inni qabu maali bu'aan inni qabu maali diinagdee irratti bu'aan inni qabu maali miidhaan inni qabu maali kun hundinuu laalamuu qaba jechuudha walii galaami sunsan kaan immoo hawaasni keenya akkuma itti fakkaateetti namoo haasa'u jiraachuu jarana dubbiin tun dubbii ilmiiti dubbii qo'annaa fi qorannaa barbaaddu
haga dandeenyu nuti qo'annee qoranneeti waan dandeenyu amma dura isin himne fudhachuu diddanii haa fudhattees fudhattan qo'annaa fi qorannaa keenya kana immoo shi'an dhiyootan irra gaan dubbiin isaanii naa taate boo akka kiniinatti liqimse garuu keessa kutan isaanis sheekni kiyya hedduun jaaladhaan Shanor hagaan xiqqootti aarullee na fayyise boo dhiyootana nin gammadee sin jee gammadeetiin boodarra moo na rifachiise amma sheeni maal na rifachiise beetaa namni waa'ee jimaa kana wal qabatee xiqqoo keessa kutanii Shanor waan jaan hatta waa'ee ilmaan horuu keessatti jechuu ilmaan horuu keessatti hormaannaa yani ilmaan keessatti akka dhiibbaa qabullee dubbatan jechuudha. An dubbii tana qo'annaa fi qorannaan isii ilaalamuu qabdi jeetiin amana. Maaliif xiqqashoo wanni sun na rifachiise jechuudha. Namni haga jimaa qabu haga isaa namni ilmaan horiin jiru addunyaa tanarra. Bakki xiqqoo na rifachiise bakka isaan qofaan. Namni haga jimaa qabu namni haga isaa ilmaan horiin jiru yoo dhugaa gaafatte yaman deemii ilaali. Dhugaan sin jaabar biyya Arabaa tana ta jimaa qamaatu ilaali deemi. Osoo silaa jimaa qama'uun ilmaan horuu keessatti dhiibbaa qabu ta'e anuun dhaladhu ture sila Shanwarri hin dhalatu sila dhugaan sin jaabar xiqqoo sheeni maashaallah hedduu naa ta'an በጣም በቃ የመጨረሻ በቃ ማን sin jaaga wanni isaanii suni qo'annaa fi qorannaa bareedaa soo ta'u xiqqoo extreme deemaniiti na rifachiisan malee wantoonni garigari dhugaa soo ta'u wantoonni garigari immoo xiqqashoo if duuba deebianii waan san sirreessuu fi qorachuu barbaachisa. Waanuma jiru war sheekootiin hedduun yeroo hedduu kitaaba gisee barreessanii lama dafaa deebi'anii bakka san tolchanii barreessuufaa jira. Sanaaf xiqqoo viidiyoo sanarra deebi'aati editingii waan jaamu jiraami editing nu godha Shanor uhibbuka fillah rabbi jechaan si jaaladha akka dhiiraa akka leencaa akka hariifatti akka ajaa'ibatti jiiduu arabii teesseef dheengadda waa'ee jimaa I love it man I like it dhugaan sin jaa Kunno kanaasi kana garuu moo bakka hormaataa sanirratti xiqqashoo namni jimaa qamoo dhibee sanii waan qabu natti hin fakkaatu waa'ee hormaata irratti inumaa ilmaan horuu keessatti jajjaboo jeetii yaadaa'u warri qamoo kun garuu miidhama biraa si waliin hin jira nin qeebala ta'an immoo tani dhaamachuu barbaadu sheekoota keenya ulamaa'ota keenya hadaraa ani isin irraan beeku yeroo dubbattan yeroo waaraddii gootan قال الله وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ربنا كنجي رسول خينا كنجي عليه الصلاة والسلام صحابة الرا أمة سلف الرا تابعين توتر أكنجي عن جتني رقاقي سنفددا أكنا ما بقى تفيد أن نما تندبتنا إمبريدو نما عالم الرا نما شيخات الرا نما درسات الرا نما أستاذات الرا فولا غوراني ها عدتها ولرتي علمي عادتها دبتون أسفل نو حاشا لله نمني علمي أن ديمو ها تسقبي أن دبتو كبا أكا خيافك نما براتي هاسون كبدا نو تكيرو داديرو أكا فيني قرري خيني وانو دقيوسي تكو كيروما نو خيسا جرى ديور غري نبوتان ناني أوتال أكا خيني تياسون كبدا نسين علمان شيكوتين ها وري غرتي إماموني خيني قرقودان akka khiyyaa kanatti mirqaantanii haasawwan qabdan yeroo gargari billa alaykum iimaanan sodaa rabbiin isinirraa mul'attee tasgabbiidhaan jira miti kitaaba irraa قال الله وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الحلال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحلال بين إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس رسول ربي عليه الصلاة والسلام نجئهن الحلال حلال خنقرتي إن الحلال حلال خنقرتي إفا بهار إفا في بلسان إفا بهار حلال وإن الحرام حرام ونجأمه نس إفا بهار وبينهما جد حلال في حرامي خنا مشتبهات وأن مرتو لفكات الجرى وهو الفكات تجرى نمني وان والفكات خنا الرئيفتيسي فقد استبرأ لدينه وعرضه أكنت تقع سقليته الجتلال مئيف التلال صدى ربي سرام لذا أكسي تبدو مالي شيخا أكنا أدته جمان أدته بالله عليك هذا لا يجوز يا شيخ بالله عليك إفهم أنا أقول لك عن سر اللي بيهوتي لقدامتي علم الأنس أدتنا أنقو ربي إسني خنتنا تربي مالي نمني إسني كننتنا
ifirraan fuudhinaa gaa billaa alaykum walii gallame halal jettanis haram jettanis tasgabbiidhaan haasawaa nutti boo nutti hin dhaaddatinaa walii gallameti bifa bareedaadhaan usluba bareedaadhaan akkasiin nu fudhachiisa haram jettus دليل القرآن في حديث وجن حديث حرار حلال جتوس دليل في القرآن وجن ولي قلامي بفسن التاسوا ثاني مو أستاذ جعفر استيكو دانغا نبه جما نمنيك أما أوجي مال جيبو ها سبو كتابة نما فاوني قولا جي دبيني ساتيس خيسان دبيني ساتيس اكستريمي تاتي أكما شيك وني سان جيجو شيك أنور سنيت اكستريم دانغا باتي ولي قلامتي فائدة جما جي بؤا إبافي ميك أبليسو بالله إيسارو يبون إيسارو يسايب ثاني مو ثاني جاتشو وربادو شيء كوتا كينيا مين أمان جتن يرو غرغري قرآن في حديث خيسة بكم ربين جماعة دبتنا همان أمان جتن فكينيا ينجرو قياسا واي سنرت ربي دبتي تجرا حديث الرواي سنرت تجرا سني جرا فينجرو علماء تيسي والغافدا أمة برجاجيسنا جاهلا غرتي خانس أكس جاء شونتاني غتاء ميديا سني قبيسنا يورباچ ساتي مالك يورباچ كافله ميديا سني قبيسنا سوسن مالف اما فكنياف ربين رسول ربي عليه السلام نمني قلوبين ياتن مسجد خينيا نتي دفتني چينچا غرتي قلوبين وان قبدو جچا مسجد دفتني صلاتنا دا هغا قلوبين سن شرفكان سن راباتو ادو مجرتني صلاه راجا رسول الله فكنياف ننما قلوبين ياتو جيو أفاني ساخن نيجينچا فكينياف أما قياسا قلوب برت الأبتة فكينياف نمني سجارة أرسو جيو رفيس تنا سلاتو نيجينچا ملاك راركتي إني ما راركتها فكينياف يو ما سكسمتي نمني وام برالي نياتا غرغري خشرفكا قبوجرا خفوليك قبوجرا وني توتن تشرفكا أكمليك قبوجرا أما نياتا سربيون قرآن خيستي نبتين وانت برا خشروف كاوسن واي سجاره القران خيستين دبتين سجاره چنچوتو تيمبو چنچوتو جرا فكنياف نمني سوني حديث من رسول عليه الصلاه والسلام قياسا قلوبين چنچوتو سنين مرتين سن خنمو فين قبو فكنيافين بان ديرك اما ربين قلوبي في وان چنچاون ده ترسي ربين قران خيست دبتو قبا فكنياف ولا تلقوا بايديكم الى التهلكه يا ربين هركوان كيسنين هركوما كيسنين ميت دافر في الدني إفن بليسنا إفن أجيسنا يا رب سبحانه وتعالى والنسوني مالي يرونسون يروك أبصرتي أمني مسلمة صحابان هركا مرتي يروتيسو أبصو بودا لكي قدين تاينا خاء قباوة جري ديني إسن رتي قبيسا أجرا إسن روف ديماني قباوة استني يوتيسن if dagatani ummanni simida harkuma keessanin if najjeesina je rabbi subhanahu wa ta'ala amma ulama islam asra dhabatte warroota harkan ifin ajjeesu qawwen if ajjeesu te bishaanit if ajjeesu te warra nyaata adda adda nyaata if ajjeesu te summi nyaata if ajjeesu te wantoota adda adda dhuge if ajjeesu te wantoota adda adda dalage if ajjeesu te qiyaas achi jala dhabatani abu rabbin harka keessanin ifin ajjeesina ja if ajjeesun haram wantoota ajjechaadhaaf rakkoo sitti tahan sababa sitti tahan hunda achi jala naqan fakkeenyaaf waan akka gartee namni balleessuudha nama balleessuu ta'e waan biraati leechu rabbiin waa hunda takka takkatti tarrisee dubbatu dadhabeetii miti laakiin aqliin ilmi namaa hubannaan ilmi namaa duraanuu quraanni kun nama aqlii qabuuf liqawmin ya'qiluun liqawmin yatafakkaruun la'allakum tatafakkaruun li'uli al-albaab لأولي الأبصار والروتن إجو خيساك أبو والروتن أكلي خيساك أبو والروتن إنتلتيك أبو والروتن بيكم ساك أبو والروتن واهبتو إسان توتو القرآن في حديث خان اللي هبتا يا رب سبحانه وتعالى خلاف أكلي تيسان فيدما مي بكا قرآن خيستي ونكنا ندبتا منينتي أكمت حرام جتني في حلال جتني متدبين وان سنين والفكاتو أما فكينياف زمان أخنا خيستي نمني تلفونان فكينياف تلفونان بديدة لغا قرآن خيستي تلفوني دبتامي فكينياف قرآن خيستي تلفوني دبتامي مكان تلفونا دومي تكا
namni qur'aana keessatti telefoonni hin dubbatamne badii telefoon irraan dalagu rabbiin irraan hin gaafatu yoo jee maal jechuu deemtaniin isin dhiiroo akkam yaaddan akkam laaltan qiyaasa akkami fakkeenyaaf kanaafuu namni nama telefoona kanarraan badii dalaguu danda'a waliigalaami meeshaalee adda addaa tafaranjiin gurgurtu jira ta namni badiitti dalagu qur'aana keessatti meeshaalee san hin dubbatamne garuu waan sanitti qiyaasamu jira faman ibtagaa waraa dhalika jaa rabbiin waa'ee badii zinaati yoo dubbatu rabbi subhaanahu wa ta'ala namni jaartii ta'e malee sani achatti kara biraatiin fedhii firraa baasu warra daangaa rabbii tarkaanfate jaa rabbi subhaanahu wa ta'ala akkasuma wantoonni nama miidhaniis wantoonni bu'aa nama rabbiin qur'aana keessatti yoo farshoo dubbatu yas'aluunaka 'anil khamri wal maisir qul fiihimaa ithmun kabiirun wa manaafi'u linnaas wa ithmuhumaa akbaru min amma bar farshuma namni rabbiin haraam godhee tana bar bu'aa qabdii bu'aa isirra miidhaa qabdii jaa rabbiin laal bu'aa qabdiif rabbiin silaa inuman halaaleessu garuu bu'aa isirra miidhaa isiitu guddaan hunjee farshuma farshootu sila akka bu'aa isiitiin namni dalagatee gurguratee dhugee yeroo qabbanaa kana qaama uwwisti fakkeenyaaf haa jennu farshoon stressii adda addaa namni qabama farshoo dhugeetti ifirraanfachiisa namni warraa du'e namni warraa ta'e fakkeenyaaf waan akkasii godha aboon bu'aa naa qabdiiti ati bu'aa si qabaachuu baattu namni ani farshoon hin dhuge yoo jee nama saniif halaal taati hin taatu amma gaa humbeeta fakkeenyumaa sii kan nu jira bara fakkeenyumaa sii kan nu jira amma muka tokko jira biyya keenya kana biyya faranjii kana biyya Pakistaan jira mukni kun miskintittii jennaan nuti amma namni miskintittii san gisee nyaate nama isaa hin macheessine jira fakkeenyaaf garuu rakkoo qaba akka tokko si goggoda si mirqaansa namni waan sana nama gisee godhe waa hedduu dalaguu danda'a dalagaa tana akka gaarii danda'a humna ida'aaf warri kubbaa taphatamoo kiniina fa'a warri garigari kiniina keessatti fudhata waan san so bu'aa qabaaf fakkeenyaaf garuu wanni sun dhoowwaadha akka seerattis dhoowwaadha fakkeenyaaf hin baanu waliigalaami kanaaf yeroo waa dubbannu miizaana shari'aa islaamaa lafa nuu keesse hunda madaalirraa keenyu qur'aanni rabbii akkana haraam hin jenne akkas halaal hin jenne eessaa fiddaniin maali eessatti rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa mee waa'ee telefoonaa haraamummaa isii dubbateme fakkeenyaaf zinaan ittiin dhihaatinaan hun ja'ame malee rabbi subhaanahu wa ta'aalaa hadiisni rasuula alayhi salatu wasalam jachaanis ijaanis harkaanis namni miilaanis zinaani godhaa jee waliigalaa miti wanni immoo zinaa san mirkaneessu qaamni saalaa wal tuquudhaa jee alayhi salatu wasalam garuu san malee karaa addaati jira karaa namni zinaatti godhu fakkeenyaaf badii adda addaati jira meeshaa adda addaati jira kan namni fayyadamu kun hundi quraana keessa dubbatame waan san fakkaatu rabbi dubbate maddii deemee dubbate rabbi subhaanahu wa ta'ala walii galaami amma qaama saalaa rabbiin quraana keessatti kabajaadhaaf jecha hin dubbatu hin tuqu quraana keessatti hin tuqu garuu akkaataa waan san fakkaatu rabbi madditti dubbata amma nisaa'ukum harthun lakum fa'atu harthakum nun jaa rabbiin dubartiin teessan tun eeruu teessan akka barbaaddanitti waliin rafaa nun jaa rabbiin maaliif maqaa waan san hin dubbatin waa garii rabbiin ni sattara adaba itti dubbatu qaba rabbiin subhaanahu wa ta'ala ilaalcha kiyyaa fi ilaalcha keetiin quraana kana ilaalin ilaalcha kiyyaa oli ilaalcha keetii oli ummanni rabbiin angoo sheekummaa ustaadummaa ulamaa'ummaa caalimummaa isinii kanne xiiqii keessa seentanii aariidhaan qur'aana rabbii hadiisa rasuula alayhi salatu wasalam dhugaa jirturraa hin maqina dhugaa jimaan haganda tokko qofaatii miti caalama islaamaa hedduutu qamaa jira jimaan Itoophiyaa keessatti Oromiyaa qofallee miti qamaamu bakka hedduutti qamaama akka rakkoo Oromoo qofan godhina ammas rakkoo islaamaati rakkoo biyyaati biyyaa sabaa salmootaati rakkoo jiruuti waliigalaami akkasumatti bu'aa hawaasa sabaa salmoota biyya guutuuti bifa sanii madaalli ilaala yeroo dubbattan joolleetu nu dhaggeeffata ja'ati dubbadha haadhaa fi abbaa keenya nu dhaggeeffata ja'ati dubbadha
walii gallaami sun sani akkasitti haa deemnu jarana ani isinirra beekeeti miti dhugumatti ani amma ijoon dubbii majlisni gattaa'ee waan kana dhimmi isaa yoo dhimma hajjii qofa yoo ta'e bakka akkasitti haa beekamu majlisni waa'ee masgidaa waa'ee yataamaa waa'ee warra qur'aana hin qabne warra imaama hin qabne masgida hin qabne kana hundaatu isa ilaalchisa waa'ee namoota gartee wal'aansa hin qabne rakkoo qabu iskoolaarshippii waa'ee barumsaa rakkoo qabu kana hundaatu isa ilaalchisa dinagdeen ummata islaamaa isa ilaalchisuu qaba fayyaan ummata islaamaa isa ilaalchisuu qaba nageenyi ummata islaamaa isa ilaalchisuu qaba haala waytaawaa jiru hundarratti hirmaatuu qaba majlisni ummata dura tarkaanfii 10 deemuu danda'u qaba majlisni Itoophiyaadha eega ummanni tarkaanfii 10 deemee wada hirribaa dammaqee babbatachee waan qabatu waan dhiisu wallaaluun qabu majlisni islaamaa kanaaf dhaamsi kiyya guddaan gara majlisaati walii galaami kanaafu madaalli shari'aati walaala jarana aqlii teessaniin waa murteessina علي بن طالب رضي الله عنه مانجي سلا إلالش نما يادني نما أسو خنما فؤتما قباتو تاتي شرع إسلاما خيست أكا إلالش خيّت سلا يادا خنت أسو نانجاني علي جابر أكا يادا خيّت سلا بدل جزي خوبي تنرى ريغنو جزي سلانو يچو ودوانو نمني أما فكنياف وللمقيم وللمسافر جي رسول صلى الله عليه وسلم نمني قرتي مسافرة haga inni khoberra haqachuu danda'u jira yeroo daatu namni biyya jiru mos haga inni khoberra haqatu danda'u jira khobee tana gubbarra haqatan jalaamiti maal Ali Taalib sila khobee tana yaadni khiyya sila amantii islaamaa keessatti yaada khannadhu jaani khan yaadni namaa fudhatama qabaate hayyamu soote ani khobee tana gubbaan miti sila jala san akka haqaniin yaadaaje yaada akkasiitiin qabaaje maalif namni khobee tana jalaan deema malee gubbaan hin deemu gubbaan bar najisa fi xurin xuyi tubar lafatti ati deemtun gama khobee gama jalaatimi silaasantutu haqamu yaada khiyaaje garuu hikmaa rabbiin gubbuma haqaati dhiisaan jeef qabalal amma harka keetiin jalasan haquun jarmii meeqaaf dhukkuba meeqaaf saaxulun la hikmaa rabbii subhanahu wa ta'ala khanaaf amantii islaamaa keessatti ilaalcha yaada khiyaatiif yaada keetiiti miti qur'aanaa fi hadiisa irratti dhaabbanneeti waa murteessina yaada khiyaa fi yaada keetii miti rabbiin waanuma faayidaa nuu qabdu ta'inni haraameessinaa hime waan bu'aa nuu qabu ka inni haraameessinaa hime waan miidhaa nuu qabu malee farshoon bar osuma bu'aa qabdu miidhaan isii irra guddoodha irraa fagaadhaa nuun jee fayyitanii buuhu irraa fagaadhaa nuun jee rabbiin fakkeenyaaf hin baan walii galaami kanaafuu ummata al-islaam mee tasgabbiin aqlii fayyaa qabdu laala aaraan waan hubatina aaraa waan dhaggeeffatina khanimu alhamdulillah khadiyotana tokko jira beeta isin shokkootiin hin dalagattanii gabbaa dalagadha dalagaan qabdanii masjiduma keessa teessanii sadaqaa teenya nyaattan nunje alhamdulillah yoo nyaanne alhamdulillah jennaan laakiin immoo dhaggeeffadhu akkasiisanii maal jenna beeta dhagee abba baaja abba meeqaan akka qabalal takka lama sadii bar alhamdulillah ati takka sadaqattee masgidaa fillee waan gumaachite sin agarreen asuma gubbaa iyyita malee akka keetii kana silaa jira salphisuun jalaa callisuudha jaan garuu yeroo gargarii warra gartee amantii irratti dhaaddatu kana warra akka waan sheekootiin hin dalaganne dalagaan qabne dalagaa dhabanii masgida galanii itti fakkaatu kana dhugaa itti himuun barbaachisaadha alhamdulillah sheekootiin teenya ni dalagatti ni qotatti ni wocatti የቀን ሰራተኞች ናቸው የሌሊት ሰራተኞች ናቸው ደለጋ ኢሳኒ ቢረ ደብረኒ ዱፈኒ መስጊዳ ሲተጃጅለን ኢልማን ሲበርሲሰን መስጊዳ ሲሰላችሰን ዑለማን ተኛቱን በገይፈዱ አቲ ሜቢ መስጊዳ ማለቀ ቆፋን ገርጋርተ ተውኒ መልታ ሼኮቲን ሞ ኢጋፊ ለፈ ኢሳኒቲን የሮ ኢሳኒቲን ቀበኝ ኢሳኒቲን ዋሁንዳን ገርጋርን አቲ ቀርሺ ሜቢ ኩማሻን ከኒቴ waan feete jechuun malta ifirraa sadaqaaleen balleessin sheekootiin ati akkatti afaan itti bantee deemaa dalagadhaa jettuun tun wallahi sirra dalagaa bareechanii dalagan
sirra dalagaa takkaa miti lama sadillee dalagan jechuu gurbaa tokko jira baqulee as gubbaa gartee tiraaka keessa taa'eetuma sheekota arabsu tokko kana mallee khafarsiisu tokko khatiraaka oofu tiraaka akkatti oofu rabbi abeeku subhanallah fuula isaatu gizi argan a'uuzu billahi minash shaytaan rajiim a'uuzu billahi minash shaytaan rajiim nama rifachiisa nama sodaachisa hakkanaatitu sheekotitti arraba dheerataa jechuu a'uuzu billahi minash shaytaan rajiim sanuu nama khafarsiisaa bara amantirraallee nama baasa akhi gaafa ati sheekootii tuttuute tuqamte kana beeki tuqamtee jirta sheekootiin lafee fi dhiigaa fi qabeenyaa fi yeroo isaaniitiin masgida jiraachisaa jirti muush sadaqaa qofaanii miti ka isiin masgida jiraachisaa jirtu akkuma ati kafaltu sadaqaas kafaltee masgida jiraachisti ha masgida jiraachisee maallaqa damooza fudhatuusi waan inni gartee hojii dalagee saniini miti beeki humna isaatii ol dalageeti sunilleen osoollee mindaan nuu kafalame salaachisutti illee alhamdulillah fakkeenyaaf hin baana laakiin guyyaa tokkollee nuti alhamdulillah yoollee nuu kanname achuma gaddeebisna malee alhamdulillah wanni nuti kisha kaayinu hin jiru wanni fudhannee nyaanne hin jiru fakkeenyaaf kanaafu akkasi rabbi siyaatiisu rabbi siyaa qayyalchu sin janna warratton sheekootiin gabbaha dalagadhaa jettan wallahi sirra gabbaanii dalagachuu jira laa hunno sheekootiin dalagaa takkaam takka lama sadi dalagaa sadi garta alhamdulillah harabbiin sadaqaa ta'e nan nyaachisin osoo sadaqaa ta'e nyaadheef akkam nagoota hadiisuma takkaa huni minaan jechuuf deemtaa barsila hadiisuma tokko illee minaan jechuuf deemtaa bar alhamdulillah takkaallee sadaqaallee kan natteen beetu sanuu masgida dhufte si'uun agarre nuti si'uun beenu tiraakuma san rasi beena nuti warri tiraaka warra masgida dhiigaa fi lafee isaatiin gadhaabe warra tiraaka ofuu keessaa haqiqeetii nama takkaa sadaqaan kan natiin agarre atumaa'u hin agarreen warri tiraaka warra masgida biyya kanaa gadhaabe lafee fi lafee isaatiin maallaqa kee gara inni deemu jiru nuti hin beenu akka nama masgidaaf takka suuni takka hin kannine qooyee kamirraa masgidarraa dhuftee takka bustee beeta afaan banta sanuu هذا هو akkasiga nageena jiraadha turtii gaarii fedhii amin maal jette abbaa dhiyaadhume tokko badhiyoo tana sheekootiin in dalagattu gabbaatiin dalagattu ija beeta yaaboo sheekootiin ni dalagatti tani naan beeku alhamdulillah si galamiti sheekootiin mana rabbi isinitiisite isinillee isinitiiste joollellee isinitiiste dhiiga isaaniitiin lafee isaaniitiin yeroo isaaniitiin qabeenya isaaniitiin isii waliin mana rabbi isinitiisaa jiran kana wani jechuu barbaadna deroo tokko dhiyoo tana sheekootii ajandaa godhate sani obbo fedhii amin jiraadhugaa salaamu alaikum nageenya jiraadha